Teedii Afroo Hacaaluu Hundeessaa Awaard keessa nuuf galchaa maaliif keessaa hafe? Akkasumallee namoota shimala qabatanii sirba jaalalaa sirban maaliif Hacaaluu Hundeessaa Awaard keessa galan? Hacaaluu Hundeessaa Awaard kan Tuulamaati, kan Oromoo hunda haammate miti jechuudhaan namoonni garaagaraa yaadota sobaa fi yaadota dogoggoraa yeroo isaan dubbatan dhageenye jira. Akkasumallee namoonni komii qaban tokko tokko immoo Galaanaa Gaaromsaan bara darbe yookaan barreen gaddaa weelluu mata dureen isaa Walagarra jedhu gadhiisuun isaa kan beekamu yeroo ta'u, maaliif sirbi isaa kun filannoo sirbootaa Hacaaluu Hundeessaa Awaard keessa hin galle jechuudhaan komii isaanii yeroo isaan dhageessisan dhagahameeti kan inni jiru. Akkam jirtu jaallatamoo kabajamtoota hordoftoota chaanaala Oromiyaa Star hundi keessan bakka jirtan marattuu dhiyoo fagoo teessanii warreen nu hordofaa jirtan nageenyi keenya kabajaaf jaalalaa isin haa qaqqabu isiniin jecha guyyaa har'aa kanas dhimma Galaanaa Gaaromsaa maaliif Hacaaluu Hundeessaa Awaard keessaa hafe kan jedhuu fi namoonni adda addaa immoo komii isaan qaban kun maalirraa ka'eeti kan jedhu irratti odeeffannoo isiniif qooduuf deebinee dhufneeti kan inni jiru. Isinis hanga xumura sagantaa keenyaatti nu hordofaa isiniin jecha obboloonni chaanaala keenya Oromiyaa Staariif haaraa taatan akka tasaa yoo jiraattan sabskiraayib gochuudhaan mallattoo bilbilaa cinaatti dhufuut irratti cuqaasuudhaan maatii keenya ta'uudhaan nu hordofaa isiniin jecha hundumti keessan immoo viidiyoo kana laayik gochuudhaan nu jajjabeessaa isiniin jedha. Hanga xumuraatti nu hordofaa, qophiin keenya kunooti. Egaan jalqaba irratti Galaanaa Gaaromsaan bara darbee sirba yookaan weelluu mata dureen isaa Walagarra jedhu gadhiisuun isaa kan yaadatamudha. Sirbi isaa kunillee waa'ee Hacaaluu kan of keessatti qabu yeroo ta'u, sirba yeroo gabaabaa keessatti daawwattoota hedduu argate waan ta'eef jaallatama guddaas ni qaba. Akkasumallee namoonni hedduu miiliyoona 10tti siqan ilaalaniiti kan isaan jiran jechuudha. Kanarraa ka'uudhaan namoonni adda addaa sirbi Galaanaa Gaaromsaa kun maaliif filannoo sirbootaa keessa galee filannoo keessa hin jiru jechuudhaan komii isaanii yeroo isaan dhageessisan dhagahameeti kan inni jiru. Egaa kanumarraa ka'uudhaan maatiin Hacaaluu Hundeessaa waa'ee badhaasa kanaa duuba jiran yookaan badhaasa kana qindeessaa fi qopheessaa jiran dhimma kanarratti komii namoota kanaa dhaggeeffachuudhaan yaada isaanii ibsaniiti kan isaan jiranii. Yaada isaanii kanas toora feesbuukii yookaan toora sooshaal miidiyaa feesbuukii Hacaaluu Hundeessaa jedhu irratti gadhiisaniiti kan isaan jiran jechuudha. Yaadi isaan barreessan sunis kana jedha: kabajamtoota hordoftoota fuula kanaa badhaasa Hacaaluu Hundeessaa isa jalqabaa fi seena qabeessa ta'e kana irratti aartistii jaallatamaan Galaanaa Gaaromsaa maaliif hin hirmaatu jechuudhaan namoonni hedduun gama ergaa keessaa fi yaada kennuun gaafachaa jirtu. Aartist Galaanaan koree badhaasa kanaa keessatti hirmaachaa waan jiruuf dorgommii kana irratti akka hin hirmaanne faawundeeshiniin Hacaaluu Hundeessaa beeksiseera. Horaa bulaa jechuudhaan himaniiti kan isaan jiran. Egaa kanumarraa ka'uudhaan yeroo dhimma badhaasa kanaa irratti miidiyaaleetiif ibsi kennamu Galaanaa Gaaromsaa waltajjiirra kan inni ture dhimma badhaasa kanaa duuba warreen jiran yookaan badhaasa kana kan qopheessaa jiran keessaa isa tokko waan ta'eef badhaasa kana keessatti yoo hirmaate immoo namoonni adda addaa komii qabaachuu waan danda'aniif jecha keessaatii afeera kan jedhamu jechuudha. Egaa itti aansuudhaan immoo namoonni adda addaa yaadota komii fi yaadota dogoggoraa baay'ee namatti hin tolle yeroo isaan dubbatan dhagahameeti kan isaan jiran jechuudha. Teedii Afrootu keessaa fi adaraa keessan itti nuu dabalaa. Teediillee Taaddasaa Birruu hangafa. Taaddasaa Birruu gaafa Harargee dhufe abbootii keenyaaf maal dhaame? Shawaa if duran qabiinaa isinitti galagalu if duuba noofiinaa duubaa isin dha'u jechuudhaan yaadota fokkisoo Oromoo uummata Oromoo addaan qoqoodan barreessaniiti kan isaan jiranii. Egaa akkuma beekamu sirboonni Hacaaluu Hundeessaa Awaard irratti gadhiifamanii turan sirboota hundumaadha jechuudha. Wantoota barreen gaddaa yookaan waggoota lamaan kana sirboota gadhiifamedha malee kan qofaatti filatamee keessaa kaa'ame miti. Kanarraa ka'uudhaan namoonni adda addaa immoo yaada dogoggoraa kaa'uudhaan waan hin taane barreessaati kan isaan jiran. Yaadota namoota kanaa hin dhaggeeffatinaa isiniin jecha guyyaa irraa kanaaf odeeffannoo nuti isiniif qooduuf deebinee dhufne kana fakkaata ture. Hanga xumura sagantaa keenyaatti turtiin nu faana taasisuu keessaniif ulfaadhaa kabajamaa isiniin jecha yeroo biraa viidiyoo biraan hanga walitti dhufnutti bakka jirtanitti nagaatti.